Kunoo tanaaf jedhaan bar. Ibsaan. Keessa fiide isaati. Maa jette? Winii narraa balleessitee bar. Wallahi! Ahaa, say sorry kanaan jedhuuf lakkaa sanii fi ibsaan. Ahaa. An barra maali jedheyyuu an qubayyuu hin qabu dagadhee wii himateetu. Rakkoon qabu bakka. Abshir ibsaa rakkoon hin jiru. Wallahi an qubayyuu hin qabu dagadheera wiin himatanaa. Rakkoon hin jiru. Maal godha wiiniin aanuu teetiin baga balleessite. Ababa takka takka mee dafa dafa osoo hin cufamne ishii. Let's go ababa takka takka. Ababa takka takka naan ta'e ababa takka takka nan 12. Maa isin fidanii. Kan jedhu Xiqqisho aare maaliif jennaan? Thank you lamaan Immoo let's go qabu. Ati nagarree bar achi deemee hundachi taa'ee xiqqisho taa'ee gamanas deebi'ee bar nagarree ati. Qubayyuu hin qabu siin jedhen dagadhe. Ayii. Deemanii bakka biraatti gatuun xuruu miti godhi bagumaa gatte. Eh? Yaa bar. Eh. Ija. Jennuma keenyaa isa wayya. Abshir leenca koo. Sishaa ilaala baade. 38 39 ibsaa Allah. Rakkoo hin jiru 39 si deebisne si biraa. Wii! Let's go. Osoo bikka biraa taate rabshaa goona bar. Awwama wiini iyyuu dagadheera. Wayi burqaa eessaa amma dhufte wiinii keenya nu jalaa balleessanii. Wiinii 39 burqaa. Osoo burqaan jedhamu. Wiinuma takkitii kana zeerootti narraa deebisa. Jenna namoota. Wiini kiyya qofa. Finfinnee shaayii. 39 fidaniira fidaniira dhugaa raara. Hin qabbaneessin gaa oowwa isatti dhugi. Wanti burcuqqoon jiru ibsaa burcuqqoon biraan jiru burcuqqoo biraan naqadhu burcuqqoo mul'annetti. Mul'anne adii qabdu lul adii adii dhiiga saniiti. No kan mul'annetti wayya. እናንተ biyyee nyaadhaati isin maal taphin goone ummanni kun naa meeqata jira maakida ልሄድ ነው በቃ እኔ ልሄድ ነው። ልሄድ ነው ልሄድ ነው። Shaayii dhuguufan baafatu jedha maakida. Taa'ee shaayii dhugaa. Noon maalidha maal asin naqa xaqqaxxarii asuma taa'ee nuu naan jedhan asin. Chokolaataa dhagatte, chokolaataan ergina, rakkoon hin jiru, booda ergina, yeroo biraa ergaafi. Hin deeminii mateettanii tun fuula keessa na dhaaltan taammaan goon. አልችልም፣ እሄዳለሁ፣ አልችልም። Jaartii bira nu salphachiisa. Tuma akkanaa kana hin dandeenyu. Nama gosa waa achi taa'anii dabaddaban akkanatti acheessa. Balaan isin taa'uus hin jedhu. 2300. 2300 ሰው hin dandeenyu. Tapharumaati kun. Walaa tapharumaati. Teennee fuuldoo keessa ol laaluu hin dandeenyu. Ol saalfannee ollee amma hin ka'a. Jechuun bakka haal ture tokko fa'aa, ati maaf gaa'ela hin horanne, ati maaf jireenya hin horanne, ati amma yoomitti teessaa, yoom haadha warraa godhattaa jiramee jiree, bakka fuula dubarri koo afaan baastee dubbattu maaki. Yaa'u action dubbii fi akkam jedhee sitti himaa. Yaa'u taatee ta'urraa barta miti, akkasii miti maaki. Innaa taatee gosantu ture. Dheeressaa, gaafii tokko sirraa qaba. Ani fi ji'a 6 keessatti jaalalleewwan lamaan turre. Akkuma sani, bakka akkuma sani. Akkam akkuma san akka itti taa'aa hedduu. Carraatii kennaa mute godhadhu, seenaa mute godhadhu, akkanatti walitti bareedaan ta'u. Hayyee, Dheeressaa, abbaa jaalalaa, dhagee isiin amma abdii sii kennite hin jiru, achi dhaqee amansiifadhee dhaqaaf ifuma abdii ofirratti hortee deemte malee, abdii isiin siif kennitee, isiin yoo achi dhufte jaalala si waliin hin jiraadhaa jettee, takkiin immoo osoo Itoophiyaa jirtu wanti jaalala keessatti jaalala siif kennitee si sobdee achi deemtee immoo si jijjiiramte, waan akkasii hin jira isin jidduu akkas si gootee? Okay. Sumaan warri 2600 jirtan uummata Wallaggaaf sagalee ta'a. Sagalee ta'a. Adiraa keessa sagalee ta'a. Innaa maaltu jedhame akka beektaa? 50% jira. Fakkeenyaaf achi deemee maybe aniif si wajjin jiraachuu dhiisuu dandeenya maybe jechi jedhu jira. Deebi'ee immoo yeroo bakka aniif si wajjin jiraanna jettu jira. Jira miti bakka amma ganama gaararraa beektaa? Gaararraa yoo agarte nama diimaa diimaa fakkaata. Gaararraa nama gurraacha arge gurraacha fakkaata. Bakka እንደዛ ነገር ነው። Biiftuun ganama asiin baatii galgala achillitti miti. An ganama dubbatte, an galgala akkas miti beektaa? እና በቃ ani immoo kan deemeef bar as turuuf miti. Visitiidhaan dhufee as turuuf miti. Yoo xiqqaate ji'a 1 ji'a 2 as ture biyyatti deebi'aaf ture. እና ergasii garuu namoonni live irratti arganii irratti fakkaate baay'een namoota dhufanii na fuudhanii, bakka akka visitii irraa karaa employmentiitti na hojjetamee asuma turu. Inni birriitti dabaladde kan ammaas taa'e jechuudha. Innaa malee haalli jiru akkasii malee akka ishiin jettu kanas miti jechuudha. Dhugaan jiru ishiinis dubbatteetti baay'ee akkas. Hayyee, akkana yoo Jala warri turtan meestii warri duraan jala turtanii dhaggeeffachaa turtan. Bitta uummata keenya Wallaggaatiif sagalee haa taanu. Uummanni keenya miidhamaa jira, rakkataa jira. Haadholeen booyaa jirti. Abbootiin akkasuma nama 30 guyyaa tokko nama 31 oltu dhume. Qabeenya qabanirraa manca'aa jiranii, Rabbii yoo sodaattan sagalee taafi. Kuni siyaasaa miti. Uummata waa takka hin beekne qotee bulaatu dhumaa jira. Uummata kana malee biyyi biyya hin taatu. Uummata kanaaf haa dirmannu. Saa isaan nu barbaadan amma, saa isaan ilmaan kiyya nu iyyadhaa jaan amma. Dhimma dhuunfaatiif wal geenyaa, dhimma sabaatiif wal hin geenyu. Yaa Oromooti, yaa Rabbii Haaliqa sodaadha. Kanuma jidduutti gizee meeqa sagalee ta'aa jira, isinitti himaa jira jechuudha. Wal haa yaadachiisnu, waliin haa dhaabbannu. Oromoon fira biraa hin qabu kutaan 11 walii yoo hin dhaabbatin jechuudha. Okay. Abbaa jaalalaa dheeraa, dhagee. Ammas biratti abdiin isiin sii kennites hin jiru. Abdiin isiin sii kennites hin jiru. Tiyyan goradha yoon danda'e jettee deemte waan ta'eef, waan isiin si sobde hin jiru miti. Yoo ni jira ta'e kana kana na sobde. Abdiin 50 jira. Ni jira. Fakkeenyaaf kan jiru sin eegettee nan eegne. Lammaffaa viizaa kan na hojjechiise ishiidha. Tikeettii kan na kuchiise ishiidha. Erga kottu sin eeganaan jette eenyutti na gatuuf?